Kam jirtan? Oh, ashamaa fi maal jedha sila? Ashamaa harka fuunee madrima waan kana dabalan jiru. Bakka kana akka inni dhukkee mucaa sana irraa kaasee dhukkee irraa kaasee funyaan isaa kana irraa wanni godhee gurraacha san mee gurraacha san osoo argitanii fuula isaa. Miig miig miig. Kanatti hin hafne bar caccabee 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 kiyyaan kun osoo argitanii ammaan tana haa jammarru moo akkami akka bakka kana inni dhiigaadhaan fuudhee an dhiigaan illee fuudhe gan maal jenname maaltu kaase kiyyaa ammaan tana achi rafee bar achi raffisee bar ammaatiin ni innaa homaa takka illee hin jenne si faarsuun ture. Ayyee haa xiqqoo wal isiniif deebina ammaa miti. Maa hin feeta bakka kana? Jetteere! Chaayi chaa abbaa Dhiigaan hin fidee bar dhiigaan malee hin fuudhu. Dhiigaa. Jetteere! Hello jiraattoota keenya daawwattoota keenya maal isa nishaata qabaadhaa haasa narraa gammadaa hin agarree bar gammachuu teessan namni meeqa na daffaru jira gammachuu teessan hin agarree narraa fudhachuudhaaf bakka kana hin ta'u wanti akkanaa kun na bira hin dalagu hin dalagu wanni akkanaa na bira abadan dhiigaanii fide dhiigumaan irraa fudhate. Okay, karaa react keenyatti haa deemnu gaa haasoo dheerachuun faayidaa hin qabdu. Har'aan tana ijoollee lama Saalihaa fi Badaa Baalagee mucaa makluuqa Baalagee takkaan fidee goo ijoollee biyya teenyaatii fi ijoollee biyya faranjii ilaala ijoollee lameen tanaa gaa waan isaan godhaa jiran jechuudha. Dura dursoo mee Baalagee irraa eegalu. Ha? Akkam jettan? Baalagee irraa yoo eegallee bareeda. Yalla. Aha. Okay. Mucaa mucaan kun maali beektanii? Abbaa isa bee. Abbaa isaatutu ummaan ummaa isaa akkana yaamu ture. Abbaalee gee mucaa kun. Dhugaa guddisaa badduu ganaan guddanne lakkaan mucaan. Ganaa daa'ima xiqqishaa. Dhiigni isaa maramaramuu qaba dhugatti. Ka saahiba kiyyaa ta'uu saahiba kiyya tokko jira akkana nama ka isaa ta'uu dhufe mucaa karaa ka biyya keenyaa mucaa Saalihaa jira ka afaan Oromoo haasa'u shaggaa xiqqaa takka mee ni ilaallamee. Mee du'aa yaa Rabbuus. Rabbi si haa milkeessu. Amiin. Rabbi jannata firdoosi haa naqu. Amiin. Amiin jee haa Amiin. Rabbi liskii barakaa Amiin qabdu jee haa. sitti haa kennu. Amiin. Diinii duniyaa si haa badhaasu. Amiin. Akka lubbuun tee gurguddoo si fete si haa ta'u. Amiin. Diinii duniyaa si haa badhaasu. Amiin. Maxoora kanaa miti ilaa iskannaa taayibii kan wal harkisaa Iskannaa deemu mana taayibii keessa isinii galaa. baafannu. Akkas haa godhu. Amiin. Amiin. Rabbi akka ati fete si haa ta'u. Amiin. Nama kana sirra tujjaaromee miti nama bira kuttee haabis quraan taate si haa godhu. Haabis haabis quraan Akka isin haa godhu. haabis quraan Amiin. si haa godhu. Amiin. Amiin. Diinii duniyaa si haa badhaasu. Amiin. Liskii barakaa qabdu sitti haa kennu. Amiin. Mucaan kun hedduu Diinii dasi duniyaa jee si haa wallahi. badhaasu. Amiin. Liskii barakaa qabdu laata khayrii Amiin. ta hamtuutii miti ta khayrii rabbi si haa kennu. Ammoo Amiin. isumaafuu haa fannu yaate. Haafis quraan haa Izzati amma ayisa buna salaam du'a. Tajaajilti deebi'a. Jaartii bareedduu Akka jaartii laa ta tanaati. qoma furrii ta biligaa aannanii ta nuurallayni fakkaatu laal tasii fi isiin laal jaalala keessa dhuufuu wal jala bar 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 rabbii haa qabdu. Amiin. Rabbii akka isin beekamu. Jaalala keessa dhufuu. Rizqii barakaa qabdu. Amiin. Naaddu gosa baana rabbika. Rabbii itti ammayisa. Rabbii jaartii ta'e wal jaalala keessa gartee dhufuu wal jala bar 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 goonu san naa laalaa rabbii ni fadha. Amiin. Tanaa ta'e yoo dhufuu jaalala keessa dhufuu bar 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 goonu. Mucaa kana hin beekne bakka inni ture eessatti akka guddate hin beeku mucaa kun zaarii keessa guddachuu hin oolu. Uummata moolidaa fa'aa keessa guddachuun oolu. Du'aayii akka nama guddaa godha maashaallah. Rabbiin ilmi isaa kennuu fi haafizul quraan isaa godhu ilmoo akkanaa fa'aa qabna nuti. San ta biyya faranjii nagarre kana jetti. Jala deemu deemu ijaan fideetiin gaggeesse eegas booda kutuu isii agarra. Qabachuuf deema xiqqaa booda ilmoo akkanaa fa'aa jira. Ilmoo teenya hunda rabbiin karaa diinii irratti haa guddisu. Ilmoo kabajaa qabdu rabbiin nuuf haa godhu. Isinillee warra haabisul quraan isin haa godhu. Dhageetti immoo kana bakka waliin isiniif dadhee dhufe ammas viidiyoo haaraa irratti hanqa wal agarru galatoomaa subscribe godhuu hin irraanfatinaa. Wanni guddaan kana. Wani ani isinitti dhaamu kana nageetti.